Ana ni shakkeeti. Ulaa kanaa cufadheetiin nagaa qunnatti kanaas cufadhe. Akkasittiin dhaga'ee mee laala. Hey! Oi! Maali? Maal tokko si tursiise? Maal wanni turtuu kun maal? Maaliif turte? Bilala maaliif turte? Maal dalagu jirta? Har'aa akkuma jijjiirtaa ooltu. Way way way! Maal eegu jirta? Naala kanatti hin galchin. Maal dalagu jirta ati yoo? Maal irra garte? Maaltu irra jira? Maal tolfattee tolfattee? Maali wanni irra jira? Ati maal eegu jirta? Maal mana keessaa qabda? Manuma kana kan qaanfatta si takkatti. Dhiiga. Maal as keessa mana keessa jala jettee taa'u jirta ati? Eh? Kanoo maaliif akka tolchite? Ana si jiru. Eenyuuf Ay, keessa? maaliif hin taane? Eenyu namni ati keessa? Sufraana kaayyatan. Maali eenyuuf keessa Ay, jirtu? sufraan ni dheeffatan. Hmm? Ni dheeffatan. Sufraan. Akkamitti? Sufraan ni ta'ami. Sufraanaati. Sufraanaatiidha. Eh, bakka irraa ta'e hojii feene isa dhufte. Ammoo. Eh. Ansiin na gaafata bakka fedheen dhufa. Ay, bakka fedheen dhufa. Eh, wey, Jaarsi gaaffii jaartiin, dandeessu. ay, jaartiin jaarsa gaafachuu hin qabdu. Akkamiin na Akkamiin gaafata? dhuftee? Akkamiin na gaafatta? Akkamiin na gaafatta? Anu sin gaafanne. Ulaa sa'a takkaan ulaa kanarra dhaabbadhe. Ay, sa'a takkaa ta'u Sa'a haa takkaan fooxaa fedheetiin sirraa bana. Ta'u Ay, namaa wajjin yoo dhufteen beeka. Waan awwaala jirtu. Akkam waan awwaala wanni takka hin jirtu eessaa dhufte? Jaarsi namaa gisee tana dhufa? Eh, dalagee An shakkii sirraa qabaadheetu Dalagaa jira. irraa hin dhufne. Dalagaa takka irra jirtu hin qabdu. Dalagaa dalagaa na dhoodha. Asii waa takka asin agarree amma dafii gadiin ta'a. Waan dhiyeessuu barbaachisaa wantoota dafii dhiyeessi. Maal wanni dhiyeessan? Waan hin barbaadu otuu ni beekaa. Jaarsi namaa yoo yeroodhaan dhufe ni dhiyeessan. An bakka irraa dhuftee si beeku akka shuruf kooyitaa shamisa tiichartii kanaan hin kunne ganama shamisa gubbaatiin kuttee eessan dhiistee dhufte? Niin dhugaa qamisni kana. Lakkii qamisni kanaa miti kaani kaakoo dheera kaati uffattee kutte. Lakkii kanaa miti. Ani dhugaa. Moolikii namaa sirra guutee tiichartii bakka qabii keessaa dhufte. Kalaas nama alaa dhufe dhiyeessi kuma zaaman biroo nama nu jajammaa alaa dhufe. Namni tokko kan dhufu hin jiru. Saayibni kee as jala deemuu sattuudha hattuu akka keetii ka jaartii afur qabu. Gurbaan moo? Ee. Ati rafa jaartii si jira? Hayi hinaaffaan jaartii lesh natti hin jirre. Hayi ni fuudhee dhageesse. Maaliif nutti hin jirre? Ni fuudhee dhageesse. Kakka kakka. Gosi baasni anuma qabate. Ni fuudhee jiru. Yaarsi. Bismillahirrahmanirrahim. Maal mataa kiyyan? Waraqaa kiyya naa kalli kaa mataa kiyya kanaan qabbaneessa. Hay maa mataa na uwwisaa oolta. Jaarsi namaa waqtii deemee dhufu qaba. Sa'a 24 wanni si oofee sa'a tana sa'a. Hay ati kolfaleessa. Jaarsi qabdaa mi'a kiyya. Yalla yalla min nama bitadhu. Waraqaa ta'e namarra keessa qaba. Namarra dhaakanita. Ee. Ee bar waanuma jiraatiin tee laal. Kalaas deem, deem. Waanuma jiraatii mitun. Hay jirti kaa. Dureenuu si keessa jirti kaa. Ganama Hay arraan tana tana jeetiin sirraa fureemi. Ni jirtiimi. Eega ganama kutte amma dhufu. Hay ijoollee laapparaa. Kanuma hundaa walumaanii zubaalaa geessa. Maali jaarsi namaaf akkana silkii balaleetti foore isaati uffatu. Qulfiin sun hundi tasaati. Tiishartiin kana asirratti shurufkaa dhala dhalaa ta'ee ajaawa. Maali dhiiroo qiyaamummaan qiyaamummaan inni na godhaa oolu. Qulfuma kiyya fuudhii bahi mana kana keessa. Argaa kee hin danda'u bahi narraa. Narraa bahi. Bahi narraa. Ansi fadhuu bahi narraa. Karaa bakka irraa dhufte karaa jaartii teetii. Bahi maafiin kanna dalageetii fidee. Dalageetii fidee. Hayi. Bilaash wanni bilaash hin jirtu. Deem. Laa jajjeesseetuma qulfii tana fuuta. Yalla kalaas. Hayi. Deem deem. Deem. Bahi narraa. Hayi. Kun maraachee dargaggeessa illee na. Deemte hayi. Oi. Waalaikum salaam. Akkam nagaame? Nagaa fayyaadha. Abrahaam mana jira? Abrahaam hin beekaa boon. Haya. Abrahaam hin beekoni. Haya. Abrahaam wallaalee barana. Ma akkamii wallaalte yaa? Abrahaam maal dhiiseewu? Abrahaam akka namatti bas sababa dubbiin afaan barbaadee kan mana mimiciiru deema. Bara mana kaanii dhabeetiin qaba. Haya. Asiin mana kana laala jee dhufe qaba. Mana kana itti dabdee dhufte? Mana kana dhabeetii dhabee. Wayandumaan cabe. Wayandumaan cabe. Wayan jaartii qabu isheen mana keessa na bulchuu jira kanumatti. Yaa akhi maal Jaartii qaba. Jaartii qaba. Lakkanuu yaa'oo laa anaa qalate yaa'oo. Waa kalataa mi'a mucaa fa'i. Kalataa miti. Kalataa nu waanuma jiraatu. Laa laa. Waanuma jiraatu. Odeeffadhu fa. Wayan mataa nama dhukkube. Suma seetiin barxaa. Antamanii nama tabaranaa kan dalagu jiru kana isii nyaatu jira. Wayan qarshii takkaan irraa dhabee bara. Hootume mana keessatti eenyu takka. Way mudhii nama jette. Way mudhii nama jette. Mudhii nama jette. Eessatti quba qaban? Mee taa'i, mee taa'i. Akkasitti ni Taa'i mee. Mee taa'i yaaboo. Inni akka jaartii qabu sitti ni Natti nimne, natti nimne. Ati immoo hin aarin taakka. Haya. Hin aarin. Baga naa himte. Jaartii Arabbi garuu haquma kiyyaasa fideewu. jaartii gurbaan bar fuudhee jira. Haya. An garuu gaa haqumaan himaa beekte gaa. Ee rabbiin haqarraa oga kaarra banee misa yaaboo. Fuudhee jira garuu ati garuu hin dhageenye beektaa. Ee Ammoo isaanis yoo wal lolte gaarra nan qaanyeessitu nan himin. hayyee. Mana isii Haya. akka ajaa'ibaa kana farrashee fi Haya yaa mucaa. waan ajaa'iba saalaan isaatu siif gahan jedhe. Ah! Bargeeree biyya takkaan dureen isii wali saayibaa beetee Ayyee isiin bira dheeyxee agarte. ayyee Mana isiidhaa. ayyee. Bas baryaa geeree tiyya bar barcummaan isaan tattaanii fi kunkunii fi mannummaan siif gaanaan jetti. Andi yeroo geereen tiyya tuni numaatu akkaanan bahu feeteeti isiin seenuu feetii hin jaa. Elloo isii sawwanuma dhugaan naa himte. Amma inni galgaluma kana waas hin dhufne. Hay bar dhufeeti Ayyee biyya tan karraa golgooneeti isiin jee bar xoluu golgoonee wal na tumee inninis. ayyee. Sabumuma kanaan dubbiin tun jalaa mul'attee akkanuma jaarsi namaa akkanuma deemee ala kana taa'a jeetiin gaafadhee beektee akkasittiin kaa qulfiiti ta makiinaa qofa laafanaa kaayi isaan deem jeeni Qulfii irraa akkasittiin fudhatte? ee qulfiiti jarraa hin fudhadhe kaayi dalagee horii dheeraa nyaachisa. Allah Allah Abrahaam duraanuu makiinaa tana acha bulaa yaa googan akkam Hayyi. jaartii tana akkam godha yaa. Ante duba isaati akka inni fuudhee bulcha ante nagaanne beemu numa kiyya natti hin dhufin inninis. Qulfii ta'e jabeeffadhu Ee. obboleettii. Ee Seelloonuu isaa wal loltaniitu ka'a. Meeshaa kana hunda akka ee bara akkasii. Allah Allah jawwaalli ni caba. Kana cufa isiniitu Ee hayi bara rabaa hin balleessin wayii qaba. Allah meeshaa wayyaa bee. Hunda caccabseen jee. Hay, Alla ganti ina nama jettu hojjeteedha. kana hunda kana caccabsee kana hunda hay qulfii hunda tamana laal tamana saniitiin saya asitti irraanfatee guddaan dabbaa taateen beeku. Ati ifirraa wayi si dhee. Asitti hay duwidda kana wayii nafe duwidda kana bar jiruun jiruun maal kun akkana naa olin juulaan. Amma gogaa gurbaan kun nama shakka. Hayyee Yoo dhufe nan dhiisu. hayyee Anfirraa uniin deema. hayyee Yoo dhukkubsatte hayyee nama fudheetiin dhufa natti dawwalatta si hayyee haatumaan si hayyee geessa. hayyee galatoo Haatumaan si geessa. galatoome hayyee Hayyee nagaan bulu. hayyee nagee hangal. Maal maal bahu deetis. Inni booyte isaa bara booyte. Way beekaa turuu tana na dhibe bakka ulaa kana namni hoggaan dadhabe ni dhidhibaan waan akkasitti hin beeku. Ati nagee qabde? Ee bakka Oromoo guyyaa ooltu fanaa uunii yaadaa fi akkasii gaafata. Ee eessa? Ati duraanis dubbii daluutti tuuba barbaadde qotte. Ee mana moora karraa tanan baana karraa badee. Ee si jala badde si jala galte la. Ee jiriyaa. Nagee ragaa? Anuusa si yaadeetuma nagee anu wante akka jaate turtee baay'atte moo? Maaliif jala barbaadda tanaa meetanii sinaatiin akka hirmaatti? Amala biyyee? Ati laala ammaan tana waan hin siyyuu siif galaame hedduu asii asiin guddata. Ani murtuma irraa hin qaba asii kana. Ati immoo amma gamasii mana isaanii si jaartii walolootiin dhufe. Araana jira, araana jira. Wanni irratti kan isin Ati kas feetame? Isii sana isii kute debeeti yaa isii ufaan na jenga malee taa'u jira amma taaree kun tana dhugaan dhaqee chi ol seenu qulfii makiinaa amtan harkaa fudhattee guutuu kana qabdee ala na darbitee ulaana cufatte. Fudhatte fudhatte. Ati yoo makiinaa saniif hin taa'u jira gaa'etti. Ati ifa eegi sirriitti ati. Haala saniif na hojjetan. Maal jettu? Yaa'i jiru maal qawlaa dadhabu kun. Een dadhabulaa sana beelaa. Jireenya dachiqqaa dhufe. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ibrahim mana jira? Eh, Walumaan jira. Awoo mana kaan dhaqeetiin si dhabe ati maal? Akkam? Walumaan jira nagaami. Jirta? Jirta boqotu. Nagaame. Fayya wallahi. Akkam maali jirtan? Taa'uma jira hoo. Haya. Taa'uma jira. Ichi dhayite gamas. Ee gamas Mana si gamas. dhabeetiin saboo. Haya boo. Hoggaan mana gamasii san dhaqu saboo jaartiin tun akka waan lola qabduuti har'a wal loltamu akkam. Wanta hin beekne har'a dhaqeetuma. Haya. Tokko lolloltee isii lolloltu ani wajjin finiisu jee biraa deeme. Saboo dhaqu jettee ati bare. Duraanuu jaarsi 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 jaartii lama bariifachuu danda'u. Idduma kanatti. Na tume jettee. Gaaf tokko jaarsi tokko kinaan jee Haya. kijibni eessa galaa naan jee yaalma kiyya wayii si gaafadha. Ayyee. Kijibni guyyaa eessa oolee halkan eessa bulaa naan jee. Haya. Amma mala dhabeeti makiinaa gubban naan jee Haya. Abdalla jaaniin jaarsan bara. Nama turaadha. Ayyee. Kijibni niin jeen halkan bakki bulu beera jaarsitii lama bira bulaa jaarsa jaartii lama bira bulaa jeen. Akkas jetteen. Guyyaa hoo eessa oolaa naan jee. Haya. Guyyaa mana namaa jala oolaan jeen. Haya. Bakka caayaa tattaanumta Haya. akkasitti takka harkatte takka hin harkannee jee. Haya. Kijiba immoo halkan bakka bulu guyyaa halkan bakka bulu hin ta'e jee. Guyyaa bakka ooluu hin dhabde naan jee. Ayyee. Qabbantii hoo naan jee amma halkan eessa bulteeti guyyaa eessa ooltii naan jee qabbantii. Haya. Guyyaa dachii rabbiin uume tan aduu qaba. Haya. Halkan immoo abdiin jeen qabbantii. Halkan san bakka tan ta'e jee. Ayyee. Awwa miskiina jala bultiin jeen gaawwan biroo bite huccuu uffatu hin qabu mire. Ayyee. Akkasittiin gaafa san. Akkasitti imma deebisaan ta'e tuni san na fakkaata. Eh, gaafa. Taan obboleessa kiyya akka jaartii tana qabdu beektaa ittiin himne. Amma ulfi Mere deeboo maal jedhisa? jaartii taan hin baane. Akka jaartii tana qabdu ittiin himne. Haaya. Ittiin himneen tun dubbiidha immoo. Qulfiidhaan sirraa fuudhaa kan himma si galchee. Ittiin himnee hoo maalirraa jettee himtee jirta moo? Laafoo ani hin himne sa'i. Ati jaartii jedhaniin afaan wal beeytanii mi? Laa ani gaa akkumaan si laaluu dhaqetti Ija keessa manatti. hoggaan silaa dubbiin akkuma sirraa mul'atte. Kayi dhaqee qulfii makiinaa hogganaa irraa kayi. Hayi dhaqeetti sirraa fuudhaa tun rakkoon qabdu. Akkuma ijatti qurum qurum goota ammoo anarra si shakkeetiin jira. Awwa maal irraa shakkitaan obboleessa keeti. Wayi. Mootummaan shakkan deemee jaafee. Maali namni shakku yaaboo? Booraan keenya maal shakkita yaafee? Akkuma ijji deetu na Ana sodaachisa. obboleessa kee shakkita hoo? Haala rakkoon qabdu. Ana amma jaartii keessan nagaa inni irraa karatee qulqulluu fi ilaalu akka ati dalagatu. Yoo immoo Ee barna rabbayte boo barna rabbayte. Salaam alaikum. Akkam nagaa miti? Yaami. Alimaa teenya dhufne haa. Doktar Tataa, tataa, baga rabbi dhagee ani. Awwachi galii taa'e. Tataa. Taa'ee Abdel. Awwataa Alima. Okay. Alima. Abdalla. Yoo. Baga rabbi dhagee ani si bide gaayi. Haa. Har'a dubbiin isa jalaa isni baate. Eh? Jalaa baatee jarraan tana kaabarra wal dirgii wal goonee mana kana keessaa kutee beeyte. An qabeenya kiyya kana wanni maan dalagu jiru tune isa kutte maanja. Amma gaa waan biraa taniin qabuu hin qabu tiishartii qabuu gurgure. Amma akkasitti qabeenya kiyya qulfii kiyya irraa fudhadhee haa. Akkasitti narraa deemtachuu deemaan. Garuu suma taachaan gaa ol naqe malee mana keessa Abdallaa kee. Aboo. Anu dube. Amma amma akka goonu immoo amma kaaneeti Abdallaa tokko ijaannee. Amma atis manaa baate mana si deebina koo Abdallaa kan guddummaa fideetiin ka. Dubbii har'a tanarraa hin fakkaanneen dalage. Kaanee Abdallaa sanii daynee irraa Abdallaa saniin fidi jennaan kaa'o. Kayeetiin fide hoo ati numaa hoo. Abdallah Adam Musa. Ee. Yalla abu gurbaan sunni ta'a. Abdallaan sun amma hayyuudhaa beektaa dubbii ni beeka. Namarraa kaasa. Kalaas intala alafannu irraa qabu ittiin dhaqa. Yalla khair. Awwa Abdallaa. Salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Awwa akkam? نجا ولا حول ولا جرا. Jirtaa miti? هاي وقته. Alhamdulillah. أو إسابات. Awwa obboleessa biyya har'a dubbii hamtuu takka seeneetiin ka. هاي أبو دبي كم؟ Eh? دبي كم؟ Awwa mana warraa wannaa tokko dhaqeetiin منا إبراهيم. mana Abrahaam. هاي. Awwa rabbi na kaasee jaartiin Abrahaam. أوي تولى. Awwa gurbaa yaa'ii qabdi jaartiin. هاي. Oluma seennee haa gurbaa wajjin waa'ee jaartii taanii dubbanne beekta. jaartii biraa qaba. Eeqa. Haaya. Awoo intalti bakka kanaa dhuftee nu caqaftee haa. Ati maal dubbatta jaartii taan dhayitee? Inni jaarsi jaartii deemu warri jedhanatti. Aboo isaatu kaa jaartiin tun waatu mana kana jire jeetuma waliin shakke jee beektaa na dubbate. Haa. Sanirra dubbanne kaa. Aboo intalti waan makana isaa qabatteetuma Eh. idoonuu nu caqasu jiru. Haya boo. Gaafa kaanii lafaan akkaatera. Haya boo. Achiin dheessee dura ba'e Haa. gurbaas kaateen na jala baafte Ariite. ariite kaa. Jaartii taanii gurbaan dhabee isiisa dhabe. Amma dubbii kana kan nurraa fedhe aboo. Waliin na hidhe haa. Haa obboleessoo har'a waa'uman taani rabbi nu naqee bara. Har'a badii guddoo qabda kaa nama kan eenyuuf ni qalta. Sababaan mataa kiyyaa ni qalaan jiru. Awoo mee nu haasaame. Awoo mee mee na dura Eessa deemee. jira amma inni? Abrahaam. Amma mana kutuun dhabu mee isaas mee ni laalla karuma kana chaan. Awoo Abrahaam. Kai gaawoo Ay, boo as jirta. Asii jira. Eessa dhufte? Awoo kami? Nagaa. Nagaa fayyaa. Jirta. Jirta. Gurbaan manaa si baasee jira. Awoo gurbaan har'a balaa takka na dhaleeti. Haa. Fitinaan akaayee akkasii fitinaan manaa baaseetiin as taa'u jira. Biyya kan waliin laaqame mee dandeessu. Mee kottaa. Kana tolchaa haa tolchu. Kottaa. Har'a namuu jaartii. Akka nagaa. Maali har'a maxxanee qabattee ta'e akkana maaletti. Taallee nuun hin jettu. Taa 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 taa. Eh? Taa taa. Taa. Ah. Taayi meetis kottu. Taa yeera taa. Akkam nagaya? Maali nama aaree fakkaatte fuuloon gugguuriin qaba. Ani moo bar manuma kana bas tatteenyeetuma Ah. irraa gaxxaragee Eh. akkasii bar maqni isaa qareefu markatti irraa fadhe. Akkasii. Akkam eessaa gaxxaraga? Ay aarte moo maali harkatti raambatte? Arraan tana akkanumatti naare. Dubbiin dubbiin hafan fakkaatti beektarra. Tananuma jiinsiin jee bar Eh. tananuma keessa jettaa yaaboo. Haaya boo. Ah meettuma dhiisa kaa. Niin beekaa baran dhalaa gugguun haftees. Tanaan jaa bar yaaboo. Arra eenyu si yaame? Yaafee kaa jaruma kanaatu Haya Abrahaam kanaan bultii diige jeete Absalom kun na dhufe haya akkasitti akkuma hin beeknetti maanoo tuqa namni haya akkasi gaafala xunnuma jirti. haya. Silaa'u an waa'ee an jee bira isiin hin kuttuu jeetiin abdii ta'e dhufe beekta. Hayyee Eh? hayyee. Atu wayi naqaanya isita. Si qaaneessu. Eh. Ammaan duraas dubbii tana tara lamaa asojjee jirta. Arra gurraan nagalchiin jee tan maduraa dhiisi. Ta arraa dhage. Arraa na dhageessiifin hima. Hayuma jii waan an siin jee. Hayyee Ta dureeni galaanni haa fuudhu tokko. haya Arra hayyee waa hunda naa sirreessee fixa. hayyee Haasa'u guutuu dhageetiin jira. haya Gurbaanis hayyee wanni jiraanuma jirti. Natti himee jira. hayyee Eh? Niin dhoyse malee fuudheetiin jira ilmoo takka dhaltee uta jaartiin. haya Sunis eegee ilmoo dhalte akka goonuun jirtu. Eh? Wanni dhufe silaa'u dhufte. hayyee Eh? Dubbii boodanaatu fixa kanaasi halli isii naatti godha. Akkaan je hayyee ati ilmoo namaa hayyuu ta'ii. Eh? Jaarsa alatti irraan jaarsa kee qabadhu manatti waliin jiraadha. Tataanii immoo waa hunda anaaf isaa wajjin haasee naa sirreessa akkam jetta? Antanarraa waan isin juu qaba. Inni qulfii makiinaa tanaa adda dhageetti. Haya. Si bitee kanaaf waan qabanu. Eeguba qabda. Hojii nu dhayne kaan. Maaliif sii maami? Bitee. Eessa jirta jeetti itti bilbila. Haybar mushaaraan deemee numa jaa. Mushaara kana gaa. Inni hundinuu dalagaattuma jiraami. Ani hungaa jaarsa eegaan qabaadhetti dhufee na bira taa'ee jaartii tiyya jee guyyaa tokko nan gammachiisne. Sa. Gammachuu irraa nagarre. Akka dura walitti dhufne san maaliif jijjiiraa boodarra? Anis gaa yaada jiruun qaba. Dureen ati hin beekini amma lamatti Dureen hin beekne kaa dureen na qofa. Yaani ani shakkii tanaas hin jiru Ati dalagaa isaa dalagee ni dhufa. Hojii jettee. Qulfii makinaan irraan fuudhini. Qulfii makiinaatti sirraa hin fuudha. Dalagee isiif hima. Dhage anumaa jecha qulfiitte qulfii makinaa irraan fuudhini. Qulfii makiinaatti. Haa dalagu. Abbaat ittiin kama qulfii makiinaatti. Ittiin kama. Hay inni eessa jirta bar mushaaraan jira. Maali maamla xiqqaatti akkanumatti dhiiga na dhaabdee naan ta'an dhiigni na dhaabbate. An gaafa mana keenyaa dhufe coraa namaatiin qaba. Ammoo coraa namaan qabu nama keessaa achi ba'eetiin jira. Hiriyaa kiyya kiyyeen hiriyoota kiyya bira dhaqee maal taate naan jedha mustariyaa. Umaan taane akkamiin jira geelee gisee nan jee hay bari zaaba namaa keessa hin jirtu naan ja'a. Ammaantu coraa na nyaatee na fixe. Hay amma deebii an kiniina na nyaachisa. Isii irraa dhala. Hay akkana. Kiniina si nyaachisa? Kiniina na nyaachisaan. Boo. Hay isii irraa dhala. Hay maali kanni? Ayaaf hin fuuneeti. Anaaf. Geelee tiyya dhaqee siifin hima. Dhaqee geelee tiyya bira dheeyte. Inni akkanaaf isiin geelee waliin beeku. Micoo saniin yaani wal beekanii wal barsiisee anis nama isii jala dalagu godhee mana sadaqan. Ani kurfaa lamaan qaba. Si galee kurfaa sadi shuggaa kireessee fi isii qofaa jira. Haa. Mukayyafni kunuu mukayyafa rimootaati. Bas maal feetaan jiranii siin jee akka yaani isaan naa himan sanitti. Gurbaan kan waddaati jaartii bareedu sana kan godhe. Boo ati ajaa'iba rabbii qabdaa wayiiti. Ayyee. Jaartii ija takkaan hin laaltu akka rabbiin jetti. Awwa ija takkaan ilaalu jira. Eh. Isin quban qabdu beektaa? Dura waa quban qabdu isin. Haa. Amma Isii immoo- jaartii deemnette fuutee ilmoo irraa dhalte jedhe tana maaf illee nyaachifte. Amma Jaartii bareedduu tana kattee. Aboo isin tun bar ani mishwaaraan dalaga. Haa. Isin dhalaadhaan an makiinaadhaan oofu tanaafis dhala tan dalagaa irra tajirtu faadhaatu na bilbilateetiin akkasitti buusee akkasitti deddeemu jiraami. Eh. Dalagaan biyya tana. Kana yoo nan ta'e masluufa manaatu hin qabnu beeku. Isin kanuma hinaaffaadhaaf dhalaa tana tan arkite hunda makiinuma keessa dhaluma gartuu girgirii buufte isin. Haala sanittiin itti galuu dhiisee. Isiin asirraa qaba rabbi sodaan naa jiraannu. Ayyee. Atis Ayyee. ilmoo namaa bareedduu tana kiniina nyaachiftee gadaama isaan gilgilchini. Eh? Yoo hojii jiraatte sirrii hojii jiraadhu. Ayyee. Yoon kaanii fi yeroo naa heerumattu. Ittiin taphatin dhugaan sitti hima. Eh? Ahaa. Saniifuu jaartii ta'e hin lolle isin. Jaartii booda fuute ilmoo irraa dhaltee kan hogguu makiinaa irraa bitattee eh, kiniina nyaachifte. Rabbiin ni jaalataa? Hin jaalatu hin jaalatu. Eh? Rabbiin hin jaalatu. Waan akkanaatti hin deebin. Ayyee taate. Dhagee mustariyaa. Aboo edanuu har'a Eh? gandii edaa duraanumaa'u Aboo bara shakkii wal shakkii qabu. Sababuma keessa rabbi si fideera. Aboon sababuma na godhe yaa. Ati dhuma futtaaftee walii tolchiteeti. Allah Allah Eh? Allah Allah. Ooma mana kee isaatti jiran futtaastee bara keerra dhuftee. Sa'oo inni kun Dhagee. awoo ati jaartii bareedduu tana mucaa tokko irraa dhaltu yaate. Awwa ati manuma kiyyattuun deebiin nuti. Laa ilaaha. Aboo ati usii taa'i. Awwaalamina kaasee usii bara. Usii taa'i. Awwa Ay mana Ay, keessa maaliif si kaasa? Lakkiidha maaliif sirraa baasan? Maaliif sirraa baasan? Waa gootay. Hay maaliif sirraa baasan? Waan ima jiraati maaliif sirraa